Olfudi sagaleke labsi macau dumatti tuffata yadatame mandara susan keessatti faarfannaan dur hafe kan jedhu kuni baay'ee fudhata. Baay'ee na jalatta goofta baay'ee na jalatta goofta harka keerraan argeani furmaata. Kwaarii keessaatu sagaleen FRAOL hin deema malee qobaatti hin deemu ta'ennaan qobaa koo niyyuun qobaa koo. Ofii koo fillee hin beeku garuu kana booda waan inni raanfadhu miti. So atama faarfannaa argaa jalqabdee gaa turte ati warra durii moo warra ammaatee jechuufis na rakkisa.